Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessaa, muraada kiyya beeytaa, kadhaa koonaa dhageessa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa. Yaa Allahan sin jaalladha, situ beeka waan keessa. Yaa Meeqa? Wallahi takkaan laalle, waan sana bira illee ni jirti. 200 sa? Laa, 300. 320 naa deebisi. Hin jibbitee narratti naa deebisi. 900 walii gala. Waan biraa maan kan hin ati. Isii deebisa, dhugaa rabbi. Yaa, naa deebisi. Ani gadi ba'aara, sanuu jarjaraara. Maal goota gaa? No, waa affeerraa wayiitiif gadi bahaara. Maaltu sitti jira? Si jecha narra duulan jedhi. Ani maal haa jedhu, habiibi? Ani maal haa jedhu? Wallahi garaa si nyaatu. Walii jecha. Si gaa'ee akkanaa keessa takkaa seenee beekaa? Qabsoma Oromootiif. Takkaan si kaa'e akkanaa keessa. Wallahi aarsaa kafalaa bara. Aarsaa kafalaa haaraa biyyi bilisoomsaa harta seete qoy. Wallahi si ati naan. Jaarsa keetiin nagaa wal agartee haa godhu deemtaa bara. No, ati bar waan narratti deemaa jiru bara osoo quba qabaatte, ani bar isii ani Oromoodha haga jedhu diras ani si osoo of hin beekin Amaarome moo Tigiroome moo Adawwoome. Ati waan anarra deemaa jiru ati quba hin qabdu. Baay'ee sitti ni muuyyu, by the way. Ani garaa na nyaatte yoo sitti himu. Maali? Lakki, cinqaa wayitu hin qabani namni. Firuma kiyyatu bar diina naa ta'a, ijoollee dur na beekutu diina naa ta'ee jira. Sun hinaaffaa ta'a malee maal qaba wanni biraa Mucama wanni. san dhiisi. Qara nama sii kafallaati. Anqabarrarree si nyaachisnaati, mucama san dhiisi naan jedhu jira, akka waan dhimma yaraati taate. Wallahi mucama san dhiisi, waan biraati miti. Maal mucaan sila waan namni hin beekne maal ta'e? Qoyati nama jaraa irraa ajjeestee turteeyyu. Wallahi. Wallahi abditti garuu yoo ta'e. Hin deeman, garas deeman, gara mucama san dhiisi. Astaghfirullah. Anuu rifadhe bar, wallahi anuu rifadheera. Yoo nama amma baratti namni uummanni na ilaalu dogongora seenaa dalage wayiif si aara, maal dalage laata isiin? Minilikiin ta'ee moo harmaa fi harka uummataa muree ture moo wanta jedhee of yaadu, I don't know. Oromoo biratti namni maqaan qabne illee gaafa dhufu, wallahi namni maqaan qabne jechuun, amma fakkeenyaaf ani uummata kanarraa fagaadhee jiraadha dur, alhamdulillah. Takka haa dhufnu, waa waliin taphannu. Eshi, deebisaan kee maal ta'e ree? Deebisaa kiyya dhiisi, gubataara. Akkam taatee? Atillee taatu mee dafiiti tikeetii naa murisi, bira dhufa gabaa jedhanii, mee xiqqoo isii lash jedhamu akkanumatti booyita sanillee. Okay, yoo deebisaan kee akkas ta'e bareeda. Guyyaa muraasa sii fixan amma. Guyyaa muraasa. Wallahi akkas akka garaadhaan ajjiisan. Maan yeroo maan nu kennuu didanii yaa. Namni haga kiyyaaf keessa isaan deemaa jiru hin jiru, garuu yeroo maa nuu kennuu didan bar xiqqoo isii. Namni bar gaafuma wal Bara kana deemu yaani jechuun. Namni bar gaafuma. An bar deeggadallee hime, deeggadallee dubbadhe bar, yaani fakkeenyaaf karaa haaraamin nama ajajuu barbaadammoo achirratti irraa gammadammoo jee dubbadhe ture bar. Yaa, wallahi namni wal jaalachuuf iyyuu bar waggaa wayita fixatu jira. Wal jaalanne jenne garana. Namni bar yeroo barbaachisamaa duniyaan hundinuu harka jirtu se'anii. Saamma kanallee ta'e iciitii wayii ta'e kanallee keessaan haasaa jira. Sa uummanni Oromoo kun maali haasaa babbadaa keessa gara qabachuu hin dandeessanii kanallee keessa. Wallahi argama nu jibbu, argama, argama. Si uummata Oromoo maal taatanii moo? Guddadhaa haa, please. Kunillee nama haasaa keessa dheedhii dhaabisii hojii. Miskiina wallahi. Keessa maali Bara haasaa? haasaa gurguddaa bira. Haasaa bara hedduu qabna kan keessaa wal bareennu nuti. Astaghfirullah. Namni argama nu jibbu, argama, argama. Astaghfirullah. Yaa Rabbi, yoo du'atii illee qara gabaabsitee jiraatte uummatuma kana gammachiisuuf jecha nan ajjeesin, Rabbii. Wallahi du'aa godhataa. Amiin. Ta duri Amiin. adawaan baay'ate, wallahi ta duri. Amiin sii jeera anu wallahi. Amiin jaa, mee Rabbi umrii haa dheeressu jaa, dumaashi teessan. Amiin jaa. Istiin haa du inaaftuun haa duutu. Mee amiin jaa. Ammas Rabbi yeroo gabaabduu keessatti as fidee laphee kanatti si haa qabu jaa, du'aa godha. Khalaas. Amiin. Wallahi nama. Meeshaa. Please dhiisaa, waan isin hin galchine keessaa ba'a. Ni beeyna, nuti akkatti wal fuunuu beeyna, akkatti wal jaalanne naafisii beekaa miti. Zambii maa miskinummaa keessa seentan? Akkatti wal jaalanne nuu beekaa, akkatti wal fuudhuu yaadu nuu beekaa, akka isin itti nu bira na bira dhufuu deemtu, akkaan itti sii bira dhaquu deemu nuu beekaa. Ifuma namaan boo jireenya keenya ifa baafachuudhaaf guyyaa duutanii badda malee agartan. Nun dhiisanii na bira dhuftu hin jedhinii. Maa bara moo waa lamaan kaayamanii gara abjuudha. Jireenya keenya nam tokkoof ifan baane, tarii isii na bira dhufaa, tarii anaa isii bira dhaqa, bakka akkasi goolabnu malee waa'ee keenya walii isinumattuu himuurraa fagaanne nuti gabbaanee dhufnee faanii xiqqisho goonee yaa'u malee. Allah Allah Allah, ara please, miira keessaa ba'a uummata kiyya, xiqqisho ni dabbara, ciisa dhabuu jedhama moo. Garuu rafaa jira uummanni kun. Wallahi bar nama rafaa hin jirre jira. Tama waan ni argu nama rafaa hin jirre jira. Baran obboleessi bakka isiin hojjettutti, bakka hojii sisterii kiyyaa sitti mee, namni guyyaa irraa dhufee dhimma kiyya gaafanne hin jiru. Dhimma kiyya. Ani faa maal keessa seentee si irraa wayii jalqabdee naan jettu. Anna dhiba waa'ee hawaasaa kun, dhiiroo maaltu matee? Garuu anilleen jaalala akkana si ibsee eenyu caalaa akkanatti dhiira kamii ol ka dhiirri ni kijiban bara amma manatti jaartii teessanii jaalala ibsaa jedhaniimi. Wallaahi ni kijiban. Jee bira taa'ee qofa malee takkaa si jaaladhaa hojii hin beeku. Kijiba oofan. Waasaa oofoo beektuun anumarraa tolti yaa akhi. Amme. Mee koofeedhaaf godhi tana guutaa, namni hundi akkanuma tattaa'u miti. Ani moo Allah Allah Allah. Ay ay leetiyya. Ay ay leetiyya. Haadha dhiiraa jette, amma isiintu dhiiruma dhaltee qabdi moo isumaatu dhiira? Amma jeetti. Waan uummanni kun bar galata naa galchuu qabu yoo jiraate, an takkaa uumameetiin ummata kana wal beeku jechuu, dur dur osoo si waliin barin dura namni kenna uf jajjuu wayii na si'a. Bakka namaa gadi jedhatti hin fakkaatu. Dhugama uf jajallee namaa gadi jedhee hin beeku. Achi dura waa'ee heerumaa baay'ee yaadee hin beeku. Gaafa immoo waa'ee heerumaa heerumuu qaba jedhee yaadutti haati na fuuldura dhuftee si jedhe kalaas. Uummanni tagarrama tagarrama, ajaa'ibsiifan. Kuni bar naaf gammaduu qabdaniiyyuu naaf Bar jaarraa. Kunuu bultii ijaaruuf kakaa'umsa qabaata. Kama isiiyyuu labbi ijaare jechuun osoo jiru akkamitti jedhanii lafa dhiitu. Wallahi anilleen akkasuma, anilleen karoora fuudhaa takkaa wanni keessa galchee hin beeku. Ati na dura dhufnaan bakka fuudhuu qaba, jaartii bareedduu tana jee fuudhee itti seene malee karoora fuudhaatiif bakka kanuma namichi rabshaa kun nurraa fuudhee tuma manattuu nurraa galeetuma daansii isaa dhiisee wanta hunda dhiisee nagaa mana galee nurraa taa'uu deemu. Alhamdulillah jechuu qabdan ture, barciisa dhabuu miti. Ani maal isinii haa jiru? Dhugaa bara. Way ummata kiyya, way ummata kiyya. Please, miira kana keessa yoon baatan mee copy link godhaa, nama 2000 jirtan amma copy link godhaa yoo jetteen isaan comment godha, yoo comment godhaa jetteen copy link godhan farfaallaa waliin gallu. Mee copy link kana 2100 irra jira. Mee copy link godhaa, gis takka comment itti dhiisaadha. Yoo wal dhageenya ta'e. Mee gis takka copy link godhaa. Tayyib. Mee copy link godhaa. Laal, mee takka takka mataa baa kaasuma keessa comment godhaa, namni copy link godhaa jiru. Copy link godhaa, copy link godhaa, gis takka dhiifama wajjin. Comment jalaa cufi, garuu dhiis dhiisin gaggabanii, ani kan bar gaggaba jalaan barbaadu. Laa, comment ijoollee jalaa dhufamu. Gaggabanii. Mee copy link haara 3000 illee kun hanga ammaa wallaahi nama dila kana biraa silaa amma namuu bakka takkaa kana yeroo shan shan, yeroo 10 10 akka irra gaqqabe, amma copy link kun 10,000 hin galu ishiishee. Yaa obboleessittiin histiin uummata Oromootu, yaa Rabbii kiyya, uummata Oromoo kana keessa na tursiisiin jaamoo keessaa namoota na farajjoomsiin jaamoo, na araboomsiin jaamoo, na oromoomsiin jaammas darana. Akka na oromoomsiin jenne yaada isaanii kana ni agarta. Keessaa na baase, keessa dhalatte. Ati akkam oolmaan kee nagaa, Habibti? Uummata qofa, wanni uummata wannaa qofa hin laalini namoonni. Lubbuu ofii caalan jaalatanillee hin jira. Wallaahi namoonni wayita ati bultii ijaaruu feetitti akka waan ofii bultii ijaaraa yaaduu hin jira. Wallaahi dhugaa siin jedha. Wallahi ni jira. Ani waan san gaafa arke amma ijoollee namoota irra baay'ee gizee ilaale, ijoollee teenyaas, ijoollee teessanis gizee ilaale, nama dhuunfaa ibin gizeen akka ilaale si qoy, bultiin tuntu bultii tiyya akkami akka gammadaa waan jiru. Abu Asmaa, dhuftee mi? Welcome. Amma kaa kunoo sa'aatumaa ishiin as jirtu tan laal si qoy, ani bultii tana anaa jaarrata. Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessa, muraada kiyya beeyta, kadhaa koonaa dhageessa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa, yaa Allah, sin jaalladha, situ beeka waan keessa. Yaa.